Galgalaanin isin jala dhufe garaan deemu wallaale. Warri waa nama godhu san, warri waa nama godhee namarraa hiiku san borqaa tirtiraati moo giraawa? Ee? Giraawa moo tirtiraa borqaa tirtiraati? Warri waa namatti godhu kanatti godhee isaanii naaf irraa hiike malee. Eegaa maraatuu Amma biyya farqee eegas irraa hiikame fayyitee reeti serious taate. Eegas irraa hiikame serious taatee fayyitee. Ee, dawaa naaf. Yaani amma serious umaan nutti haasa'u jirtaa jechuun namuma hin beeku nu beektaa jechuudha. Amma serious umaan nutti haasa'u jirta jechuudha. Welcome eekee. Ee, firraa hiikeen jiran. Firraa hiikee ammaa qoma Yaani kiyya qofaa serious. gaafachuu barbaada. Akka kiyya qofaan fedha malee. Okay, ati warra ni qabdaa? Haadha abbaa ni qabdaati? In qaba haadha abbaa. Okay, haadha abbaa ni qabda. Inni noo haadha abbaa ni qabaa? Ee, numa qaba jaan asitti wal barre malee biyyeetti wal hin beeknu. Numa qaba bilbilaan numan beeka garuu eega isa walitti haadha ittiin bilbilu. Okay, ati nama biyya isaatti bilbi haadhan beeyne, biyya isaan beeyne, akkamitti heerumtee miliyoona danaa maallaqa jettu kana itti kennuu dandeesse? Rabbiitu dhiirumaatu jala waliin nu fide rabbumaa waliin nu fide. Rabbiin wali si fiduu miti, rabbiin wali si fiduu miti. Ilmoo takkaan qabaaf jette. Laal. Mana lama na nyaate jette miliyoona 2 cinaa miliyoona 2 cinaa akkas jechuu jirta. Miliyoonaaf cinaa miliyoonaaf cinaa jechuu jirta. Walumaa galatti wanni inni si nyaate walumaa galatti miliyoona 2 moo miliyoona 3? Manni kee kun. 2,900,000. Waliigala isaafni kee. 2,900,000. Miliyoona 3 jechuun. Sadii Okay. uummatee waan itti isaaf. Warratti ni manne hayyee. Isa warratti ni manne ati hayyee. Warri isaanii nin dadhabetti bilbilatti bilbilan na bilookanii gara min deema duuba biyya tiyya keessa jiraadhee bilan hin dhaqu. Isin dhaqa. Hayyee warra keetii otti himattee akkana naa godhan irraa naa fudhatee man jenneeni. Warri kiyya ittuma dubbadhee dubbadheen dadhabe nama tokko gamalaan na dhawatu dhabe ana dakkeetti dalagatti ta'uu malee haadha abbaan kiyya nama guddaadha obboleeyyan kiyya wajjin achirra nam lama. Nam lama wajjin Obboleeyyan kee jirra. wajjin as jirta. Okay, hayyee. Ilmoo san gaafa sirra fuutu gaafa ilmoo san isaaf gara fuutu gaafa si fuudhu warrarraa ni kaasi godhate moo asuman ni kaasi godhate? Warruma keenya waliin nu kennan. Ha? Warruma keenyatu waliin nu kenne eega nuti adda baane wanti keenya irraa dhiisanii dhoysatti narraa guura warra keessanitti hin dubbatinii jee narraa guura. Bakka manaan si ijaara maarriin si godha jee sossobee narraa guura. Akkuma sii jedhe gaafa ni kaa wal godhattanii maatiin teessan lamaan walitti hin dhufne obboleetti. Dhufan. Maatiin lamaan walitti dhufanii fi wajjin akkasitti tatta'anii ni kaas godhanii mi? Ee. Ee. Okay. Maatiin lamaan dhufanii waliin ni kaas godhan san eessa jiran amma hin beekanii dhaquu bakka san ganda san. Warra sanni beekanii ragaan qabdanii jaan ragaan qabdanii natti kennitanii qabdanii jaan manguddoonni sodaattiin dhaytu. Yeroo isaan itti Okay, nambara isaanii qabdaa? Ee, Nambara isaanii qabdaa? hin qaba nambara isaanii hin qaba. Okay, fidi mee lakkoofsa. Fidi lakkoofsa. 0907. 0907. Okay, thank you. 457768. Obsi, obsi, wantoonni itti nagaddaa, obsi. 002519. Hayyee. 07. 07. 45. 45. 7768. 7768. Eenyu maqaan isaa? Caalaa Jamaal Sheekaati jaaniin isaa fi Jaafarii wajji YouTube dalagaa Jaafar YouTubera itti himadheetiin bilookaadhaa jeen firra. Ijoollee kulli itti himadhee firra bilookaadhaa jaan hoggaa na naqa kiyyarraa naaf fuudhan isaan. Isaa fi Joffetuu fi wajjin dalagaa wanni YouTube. Wajji wajji. Suuraa Jaaffetuuf keessa ni jira inni amma suuraa viidiyoo Jaaffetuuf keessa ni jira YouTube isaarra. Inni jira yoo gad seente suuraa isaa siin agarsiisa. Okay, asumarra background nu godhe suuraa isaa mee. Nama miidiyaa taanaan rakkoo nun dhibu. Yoo keessaan si erge malee asiin erguun beeku. Okay. Abeeysa. Naman beekne akkamiin waan keessan itti kennitan uummata keenya kana. Shamara keenya kana akkam warra ta'an. Rakkoon karaa. Eh? Rakkoon keenya karaa bara. Amma ilmoo qabdaa fi namichi san. In qabaa fi tiyyaa miti naan jee. Eega tiyyaa miti hin jee Tiyyaa akkamitti miti. eega ilmoon san tiyyaa miti hin jee akkami amantee nama ilmoon ati isarra dhalte tiyyaa miti hin jee akkami maallaqa itti kennite? Bakka yeroo sana areetuman siin jee malee tiyyaa jee sossobee narraa fuudha. Yeroo ani waa qabu sossobee narraa fuudha. Barnoota dhabaa akkana isin godha wallaahi. Nama tokko Malee dhiisaa kuttee itti kennitee kuttee. Ibsaa karaa furmaataa deemu. Gurbaa san gabbaase hattuudha sun. Inni sun. Ka biraati yoo barnoota taate yoo tanarraa barnoota shamarran biraa akkana taa'aa jirta malee ana. Barnoota irraa fudhadhaa. Qoyaa isa dhiifama wajjin isiin ilmaa isa dhalte. Isiin biyya Arabaa jirti jaarsaa jaartiidha wajjin turan akka jaarsaa jaartitti isiin. Jaarsaa jaartiidha waliin turanii ilmoo irraa qaba maallaqa 3 miliyoona irraa nyaatee sin beeku jeeni biraa badi jechuu hiikee ilmoos tiyyaa miti jeeni. Maallaqa kana keessa argamu waraqaan qaban. Waraqaa gaa waraqaa reefu jirti biyya tana keessatti maallaqa walumatti erguudha akka jaarsaa jaartitti keessa san gaa. Rakkoodha akkam. Amma isiin mana gurguratee yoo jettee bara amma mana irra san waraqaa irraa qabaachuu dandeessi gaaboon keeni waan akka godheeti dhabna dhamaasee ani kun beeku amma na yoon irraa hiikanii jetti maal. Manni maqaa isiitiin sila. Obboleetti manni maqaa keeti? Manni maqaa obboleessa isaatiin bitata malee maqaa kiyyaa fi isaatiin hin bitu. Yeruma jiru sanuu maaliif akkana gootaa jennaan isaatu hojjechuu deema, isaatu ijaaruu deema. Bakka asumattuu na shakkisiisee irrumaa cal jedhan akkanumatti rabbumarra jirti jee rabbuma irratti dhiise. Gisuma san dhaabuu qabdaa silaa obboleetti. Isa immoo boo'ee nama nyaadhamte wallaan. Waan hin dalagin. Waggaa meeqa siif hin eega wal heerumtan? Amata 7 2017. Amata 7 guutuu walumaan jirtan jechuun isin wal heerumtanii. Amata 3 bira taa'ee eegaan isa ofirraa dhiise ittiin dawwalu bakka mushaakilaa siin godha amata 4 waan inni amata 4 dalagadhe iyyaafatee nama inni qabdii hangas qabdii dhageenyaan dhufanii narraa fuudhan. 1,100,000. Eeguma inni si biraa deemee wal dhiiftanuu ammaas iyyaafatee dhufee maallaqa san sirraa fuudhee jechuudha. Hangas qabdii namarraa hin dhagee isuma kee biraa qabdan hin dhagee abbaatii shanii naan jee sanaa dalagachuu jira. Mana arabaa takkaan dhufne akkam goote jee na kokkorate. Booyina complete godhaa warri Narraa gadi jirtan booyina complete godhaa isin rakkoo keessan kana Oromoon duraa dhufee sagalee walii taane jettan boochanii TikToka cuftan akka TikToknichi hin deemne gootan viral hin baane gootan copy link godhi jala kana taasisee waan biraan godhini. Sagalee isiituu barbaaddaa boo'insa dhiisi copy link godhi akka rifatteef ni beeyna copy link repost share godhi bas waan biraa dhiisa. Boochanii mana duratti hin cufinaadha. Kiyyaa footoo post godhe yaa bro. Waaquma Ni ilaalla nama sana. Rabbitti amantan haqam. Okay amma suuraa isaa nu ergi mee suuraa isaa nu ergi. Yoo gabbu'ee keessan si erge ta isaatii fi ta Jaafartaa wajji kaaniin Facebooka isaa jalaa qaba malee ani eegaan firraa dhiise bakka suuraa isaa laalu. Amma isaa fi Jaafar wajji jiran ni beeytaati Umar. Jaffe YouTube kayyatu sun Wajji jiran Jaafar jira jiran jettu. Okay Jaffee jala jirattee baase Umar no. Qoy fidiyoo. Oi, amma jaffee faa hojii eega jiraate hayni kee lafan badu irraa sii baasa Yaa. abshir hin yaadin irraa sii baasa. Akkuma kiyya qofa irra na baasa. Waan tokko hin barbaadu. Ani walqumatti jetan dalagadheetti lafee qofa barbaada malee. Ati akkana suuraan tee jijjiiramtee amma 7 guutuu amma laal akka ati yookiin irra deebitee alaaltu osoo hin taane akka jajjabaattee haqa kee baafattuuf kanaaf siin jennu. So kanaaf suuraa isaa fi waan takka takka waan qabatamaa akka qabdullee fidi. Ragaa sagalee kana kana gartee. Gaafa maallaqa itti ergitu guyyaatti ergite waan san hunda baasisuuti. Yaa. Okay? Irra jawwaalli kiyya narraa masaa akkanan isa bira qabu ni beeka namni hundinuu. Kulli ni beekti ijoolleen Jaafaris ni beeka Mu'aazis ni beeka. Bakka hoggaa isaan gaafatan bilbila irra cufatee lolaan hoggaa akka isiisanii kenniif eeggatu. No way biyya keessa jira barra qabamee hidhamuu seeratti illee dhiyaachuu danda'a. Ahaa. Edaan Jaafaris ni beeka Mu'aazis ni beeka jechuudha. Ni beekan isaan hundinuu kanan biraa qabu itti himadhe irraa na fuudha haqa kiyya rabbi sodaadha haqa kiyya irratti nama bakka itti dubbadheen dadhabee fuudha bilbila. Amma waan siif dhageeffadhu laa. Haasoyni amma miidiyaa irratti waraabama haasoytu ni waraabama. Dubbii qabatamaa siireesii bicha asirratti haasawi nuti viidiyoo kanaan isa qabna booda akka afaan 2 3 4 5 gootee hin jijjiirre. Siireesii dhugaa himadhu. Seegalee har'a kana himattee boru ka biraa haasoytee iftaan ka biraan haasawin. If hin dhoorkin maallaqa. Siirees dubbadhu. Jaalibsa jalqabummarraa hafi tartiibaan aan ture. Waan ragaa qabu lafa kaayi akkaataa itti walitti dhuftan, akkaataa itti adda baatan, akkaataa itti maallaqa sirraa fuudhe, akkaataa itti si dhorkate Ibsa. kan hundaa'u takka takkaan lafa Ulala kaa'u. YouTube jaffa YouTube san kana jai. Ani hin beeku gaafa isin jettu. Okay, kana keessaa isa kunoo viidiyoo waliin dalagan nuyi ilaalaa kunoo mucaan kana kana keessaa viidiyoo. Taphachiisaa oofu. Jaalibsaa. Jaalibsaa. Oh. Laal Yoo. laal laal amma wanni kun social media dha beek. Okay. Bal'isi. Waan boratillee qaanfatu osoo hin taane waan ragaa qabu. Jaffeen nama beekamaadha. Nama gartee social mediaati. Nama biizinasa illee ifii dalagatu. Na dura illee haasawaa jirtanii haasawni keessan ammoo eenyurraa isin dhimtii isinaa eenyurraa obboleettii teenya. Okay? Ibsa waan kana Dhimmitii abbaa mana siiti. Abbaa mana si eenyu? Maqaan isaa eenyu? Eenyu abbaa mana keetii maqaan obboleettii? Abbaa mana si maqaan eenyu? Jaffee itti dhiisi. Caalaa Jamal jettanii yoo No, yoo isin barre, mucaa kanatti waan jettu. afur kanarra dawwaltee yoo gaafattanii beeka. Caalaa Jamal warra gurawaati. Jaffee waliin YouTube dalagaa jettee bar gurbaan. Laa Abibi obsi. Jaffee achuma lafa kaaye. Jaffee achi lafa kaaye. No, nuti jaffeetti hin jirru bar. Jaffee waliin YouTube dalagaa jettee isa baruu barbaanne. Laa. Nuti jaffeetti hin jirru. Laggaafa marataa kana dhiqan hunda isaa kaameraa qabee. Yaalibsaa. Okay, maraataa amma dhiqaa jiran kana ragadde hoo. Yaalibsaa laal waan adda baafachuu qabnu. Keessatti. Abbaa mana isiidhaa dhalataa eessaati maqaan isaa eenyu ilma eenyuuti jaffee ofirraa achi kaaye. Jaffeen nama if dandeetis dalagaa jiru. Obboleessa Faisal atilleen daffee Sa Faisal maal wabii ba'uu deemte. Jaffeetti hin jirru bar. Maqaan Jaffee isaa waliin Yoo Caalaa daffee irraa wabii ba'uu deemte nuti bakka isaan hin jirru obboleessa kiyya dhaggeeffadhu. Faisal kiyya bakka isaan hin jirru nuti. Baay'ee. Faisal irraa hin dubbii ichi qabaata akka Faisal wanni waan akkanaan dalagu jaffa yoo jette jaffeen ragaadhaa fi ni beekaa fi malee inni nama beekamaa nama isa dawwallee mucumsanuu nu dhaleessuu danda'uufi malee waan kana keessa harka qabaa miti. Abbaa badiitii miti yakkamaa miti kana qabadhu. Jaffee wajjin la waan takkaan sirreessaaf Faisaliif. Jaffee wajjin yuutuuba dalagaa jaffee wajjin suuraa kaanii jennaan isa baruu barbaanneef. Mee eessi jira mee manni mee eessi jaffee jira mee eessatti haa Bara mee bakka barbaadu jirra ara. Amma kan isin jettu kanan beeku. Kun ogaa YouTube jaffee ol Kameraa baase. qabu abuu isa ta'eef alaa kulli haali jaffeen ni beeka waan ta'eef. Waay ani kan jedhu mucayyoon tuni suuraa isaan qabdu.